Quraan keessan soomuu jira yee waan callisni waan dhimisayina. Aamin jechaa sheekhi. Aamin jechaa jira. Yoo baafadha faatta. Yoo sanii taate hayyee. Aamin. Wanni cufu hin taate. Dachaama kakkaa. Amma ni deema. Ayyee. Ee. Lakki sagalee nyaatanii. Diyaara. Iyyoo dhibiin jiru. Sagalee. Iyyoo. Diyaara shaayii illee dhugdanii sagalee illee nyaatanii. Iyyoo sawa sagalee garii alsa sin akkaasi xiqqoo lapheen tasaani. Iyyoo dhibiin jiru. Iyyoo mi'ooftu ani hin beeku mannatiraaf cubin mi'oofti. Haadholeen afaan qullaa mana namaatii bahuun dassaa miti. Sagalee nyaatanii baatanii. Iyyoo akkasiin itti rakke hinum baay'ee afaan qullaa baay'ee dhibiin jiru. Dhibiin jiru. Inshaallah yaa eebbise. Lakki hin deemtaa ree? Hin deemtaa? Galatooma yaa. Haa, si Waaqni maa sanii kennina. Aamin, aamin, 3 4 5 6 7 8 10. Aamin, aamin, aamin. Akkaan. La du'aa illee godhanne har'a qaalichi kan dura indiisii fedhu jedhe indiisii sagalee ijoolleetti kan jedhu maal tahe indiisii nyaatumaa sagalee didaree ayyee. Ila sagalee bitannee wa bitanna. Beeksisa fixame? Har'a laali gaa bakka keette bakkuma ati keette laalan ma beese qarnatti kennite. Anoo kan kaa'ee jiraani. Har'a eegi indiisii illee gara didee indiisii illee. Hojii reefu indiisii amma fuuta jaarsa kennite. Hin garre. Mas jaarsa tun kenni indiisii. Har'a qaalii du'aa maal nu godhe egaa arnu hate. Maal? Mee indiisiin beesee dhugamaa achi keetti ati. Beeksisa mirkaa'ee indiisii amma kan kaa'e indiisii asitti hin kennine. Ittiin kennine ani. Waa. Beeksisa marashii amma marashii amma ta'e Har'a marashillee fuudhe. Har'aatti. Kun marashii illee fudhatee miti. Kun shiddaa guddaa har'a shiddaa guddaa kun. Qaalicha itti turuuf fiddee miti. Qaalichuma fakkaatan qaalichuma du'aa hin haatu jedhee wanna godhe. Waan keen maga Kun dhiba guddaa har'a dhibannu seene du'aa himaan nu godhe. Ajaa'iba! Maa wanni akkana? Rabba kiyya anaa tolchite galata waaqa kenna waaqa sokorsaan dhagaa. Hii qaallolee na seesuma qaallolee na seesuma bataa'ees taakkan. Zaari am dudduub armu dudduub taa'ee qarreen diichi tan nyaadha. Meeshaaleen isaa badhaa kan beeku eegar dudduub ta'a. Alhamdulillah. Adura baay'ee akka rabbi tokko. Har'a qaalichi eessa deema qaalichi akkam jiran maal eessa fuudhee deema. Du'aa naa godhi ibsi yaame malee na hatiif si yaame hattuu qaalolee qaaloleen amma duraanummaa isin qaaloleen kana qaalolee maal qaalolee maqaa balleessuuf deema ammaan namni akkana qaalicha hattuu akkanaan marxoo hidhatee deema marxati isa haa godhu maal namni akkana qaalolee hamtuu rabbi natti qabe har'a maa qaaloleen tun osoo siimuun eelaa fuute. Cuma qaalicha salaamu alaikum. Quraan kana soofidha. Intalti hojii argatte oo. Bati baalii akka iyyuu hin beektanii hin bismillah rahmaan alhamdulillah rabbil alamin. Kun qaaloleen akkanum gocha qabdi. Allee namar dhibe akkanum taa'e. Diisi illee cuf baay'ee qarbeela qaba. Diisi cuf nyaadhe. Diisi cuf argadhe. Bismillah. Badi kenna waaqa sokorsaan dhaga'an. Taaka bata beessa iyyuu gaara gaggate. Eh eh. Tabeessa gaggate. Eh. Haa kunooti. What? Eh. Abboon harkan qabda gar. Arsenal walitti qabna beektaa. Waan tokko harkan qabda gar. Taappii kullee kennuma. Yaa isanii jedhu. Taappii kullee kennuma. Bandayik dhaabbattaniini. Maasholiin akkan calchaalee baay'ee dafa. Maanee faa qabna. Wamma harkan Saalaa qabda. faa qabna. Duraan karaa number 3 taane iyyuu. Ar number 1 taana. This time round number 1. Galuu mala alaam Arsenal akkam goona. Dabaa kun maal? Sadammaa akkan ceer. Laa wayii ni fakkaata abboo maan tureef? Maal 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 siniif? Jirra. Tokko maal argitan ka akkan qaaloleef godhee deemu ka baagillee baatu ka akkana duloollee harkaa qaba bokooraallee baatee deema waa dhugu tokko baatee deema maal maal argitan? Maal si godhe? Abboon waa na saamee deeme waa alaabti manatti hin hambifne indiisii jettamu beesee jettamu alaabti waa cufa tokko fuudhee jiru. In barbaanna. Amtan gaffuuna waan shaayii gadhiisi. Chaayii dhimni hin jiru chaayii ka isaa yuudii haarisantu jira qaaloleetti yaamne du'aayii nu tolchaa fi yaamne akkanatti nu saamee deeme chaayii miidhagsanii jiranii manatti Kamana feenu beekta kaamma beesee baasii si barbaanna walitti deema. Wam diqqoo tokko, eh? Wanti tokko. Beesee dhugu tokko na jalaa fudhatte dhimni hin jiru beesee xiqqoo isii isinii barbaada na gargaara. Maas maas. Gaffuuna muttan. Mar dhibii qaalolee dheenamu jidduun fuutu eegi. Yasi garsiisa bita qaalolee addunyaa sana guddoo ammoo ta keessa dhugaa qaalolee taan takke. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Badi akreefu waa Quraan keessa soomare. Alhamdulillah rabbil alamin ar-Rahmaan ar-Rahiim maaliki yawmiddin. Bismillah. Badi waan akkam achi. Dumni isiisaa akkasiin midhaadda garte. Walla niitiin midhaatti safurla wayi lakka nadheen biyya. Ejjedha ejjedha ejjedha. Jaarsi goofiyaa qab jetteeni. Kan. Kammoo. Kana Laal. Eega duuba eega duuba. kana. Atis arbay. Akkan harkaan ba'an akkan harkaan ba'an Atis akkan harkaan ba'an arbay. An karkati baa. Harkan hin bayin. Ayyee nuwaasa nuwaasa nuwaasa. akkan harkaan ba'an yaa. Nuwaasa. Laanuma laanuma. Ee akkan bat or. Badi diisi bataan diisi warri maaniin dhaaba akkan. Or isiin dhaaban badi gurbaa uff wanni hin obrani hin baatu. Oh amma naa keessitani am mu akki kiyyuudhamu kuniin. Mataa mana keessan afur jiranii fufata. Ar maali akka. Oh tunisiin adda ni re. Amma kiyya. Fayya qabda? Siimi. Eh. Qaalichi ka ni fakkaatee qaalolee fakkaatee. Eh qaalichi reefu daa'iin tartatteeti soom kaan. Intala waddee innamaa dha'e. Lakki maal waan maal dalaydee deemte. Beesee fuutee deemtee beektaami. Iyyo. Beesaniti waan isii. Fuudhattee deemteemi. Wasi gaafadho. Qaalolee maal ati hatuufi hattu. Intala waddee biyani. Intalatti maal waa deema maal ati. Iyo abbo kiyya akka walii yaana malee. Kenni maal. Olla yaana. Hebat. Garam sandura ba. Allah bat. Allah. Allah ya. Allah ini kan kufadde. Kan kufadde laka. Allah kufadde garba chana. Oma fun. Oma fun. Allah na riya beti tina dai. Allah lak. Oma fun. Allah lak. Oma fun ma furan. Allah lak na lak isdiko. La Allah. Bagi lana magab. Allah ni jesina. Ariya beti ariya beti desani. Na lak sadiko na ambisa. Delis lak. Bel ga balak na dura gurin. Lak. Abo. Dar. Fatiha si some. Adoni bishan taate na lakis. Allah lak. Quraan kee adoni ko taate asi fasituf. Beena. Na lakkisa dhiiroo. Ee mataa beena. Waaqni san balleessin. Du'a. Ariyyaan teessaa san dhaanin. Dhabama waaqni san qabin. Xururama. Waaqni san xururin. Hidhama. Boolisi san qabee san hidhinna. Ee mataa beena. Waan xiqqoo ante baan gadheellee. Itti mala dheenarra guurte. Ee beena bataa. Bataa beena.